wajjin wal beeku toora efiirratti yookaan immoo dhimoodhaan wal tajaajiluudhaan namoota biyya hambaa jiran biyya Arabaa keessa jiran achi isaantu yeroo itti waldaa kan qaban mana Arabaa jiru waan ta'eef akka itti waldaa kan qaban kaampaanii adda addaa keessa hojjetu namoonni adda addaa akka itti waldaa qaban waan hin qabneef toora moobaayiliitiin isaanii tajaajilan jechuudha. Nusi akka tokko galee tajaajila konferensii qabatanii hin dhangalaasise namni muraasni ijoolleen kun jiru jechuudha. Ijoolleen kun isaanii wajjin hidha barreeffaddaas kan raawwatan isaanii dabalee waldaa kunaas miti waldaa kanas miti waldaa kan biraas miti jechuudha. Waldaa keenya keessatti raawwatan bakka wal qabatanii dhimmi kun raawwatan dabalee dhimmi kun namoota baay'ee itti hirmaataa jiran keessaa biyya Arabaa mana namaa keessa teessee dubattee kaawiyyaa lafaa gochuun jira asirratti waa meeqa darbatamuu jira kana Arabaatiin jechuudha. Waa meeqa keessa dhaabbataniitu maaf nama harka qalleessa maafi hin gargaaru deeggaru guyyaa tokkollee maaliif waan ta'u guyyaa lama sadii weellee isaatti bittalatee jedhanii yaadan. Akka nama eegsise namni eegan. Sababa koronaatiin kaasee koronaadhaan kaasee namoonni keenya jireenyatti jiran akka qalleeyyiidha. Jireenyi isaanii baay'ee miidhamaadha. Nyaata of hin dandeenye rakkoo irra jiru jedhee kan gaazexaan immoo jira. Isa kanaatti isatti meetu yaada kana maleetti. Yoo maaliif deeggartu yoo kadhannaan sin gargaara isin immoo maaliif deeggartu naan harka qalleeyyii si bukkee jiranii eegii jiru jettanii hin deeggarraa jedhanii. Isaantu irratti walii galee. Sitaa irratti walii galee. Irratti walii galanii hamma humna isaanii waan isaa waaqayyo isaan keessa kaa'ee erganii. Erganeenaan inni kun immoo midhaan biteetu daabsisee gaafuma tokkollee gaafuma lama sadii gargaaraa jedhee gargaarsi waaqayyo kun bara baraan. Ameen. Wanta amin jira. Ameen. Gargaarsi waaqayyo guyyaa meeqaaf isiniin jedhe? Guyyaa fedha. Gargaarsi waaqayyo bara baraan kana faana dhufee immoo maaltu beeka kanuma faana eeguma kana faana isuma har'a argatan kana faana eebbi kan biraamu isin ramadamuu danda'a maal jedhu. Ameen. Kanaaf inni guddaan Yesuus Kiristoositti amanuudha. Waaqa uumaatti amanuudha. Isatti amantanii naan jireenya bara baraayyuu qabu. Ameen. Isa guyyaa muraasaa ishee maali amanuu waggaa 80 waa'ee namni waggaa 100 namni masuutti bara qubeeramu 100 bara yeroo kaan ture garuu waggaa dur garuu namni waggaa 900 isaa ol jiraatu waggaa 600 ol jiraatu garuu namni jiraatu namni amma bara kana keessa jiraatu